Hayyee nageenyi badhaadhaa faayidaa kolfaa. Faayidaa kolfaa qaamaaf madiinummaa qaamaa dabala, hormoonii dhiphinaa hir'isa, dhukkubbii hir'isa, maashaa kakaasa, dhukkuba onnee hir'isa. The benefits of laughter, physical health benefits, boosts immunity, lowers stress hormones, decrease pain, relaxes our muscle, prevents heart disease. Laughter boosts your immune system. Laughter actually boosts the immune system, increasing the number of antibody producing T cells. Kolfi madiinummaa qaamaa siif dabala. Kolfi walumaagalatti madiinummaa kan dabalu qaamolee farra alagaa T-seelii jedhaman oomishan dabalu. Kanaafuu kolfuun gaariidha. Therefore, laughing is good. Seelonni T-cell jedhaman kun dhukkuboota daddarboo nurraa ittisuuf gargaaru. Kanaafuu qofaa fi dhukkuba qorraaf akka hin saaxilamne nu taasisa. Guyyaatti yoo xiqqaate heddu kolfuu qabda. These T cells helps us to fight infection so we are less likely to come down with cough and colds. Kolfuun yoo xiqqaate hamma hormoonota dhiphinaa waliin walqabatan 4 xiqqeessuu danda'a. Laughter also lowers the levels of at least four hormones that are associated with stress. Kanaafuu gammaduu fi kolfuun gaariidha. Kolfi umrii dheeraa jiraachuuf si gargaara. Dhiironni dubaroota kolfan jaalatu. Walumaagalatti dubaroonni parsantii 125 dhiira caalaa kolfu. Men love women who laugh in their presence and the women actually laugh 125% more than men. Kolfa gaarii booda dhiphina xinnoo fi muddamaa fi abdiin baay'een sitti dhaga'amuu qaba. After a good, after a good giggle, you should feel far less tense and anxious. Hayyee qophii waa'ee kolfaan wal qabatuu har'aaf kan qabanne kanuma kutaa tokkoffaadha. Kutaa hedduu argachuuf subscribe fi like gochuu.